اوكي برافو جل كابينجرا انا موني فيديو ان كيس انا كا مولان نور بعد انا مره كاستني شو اتشو هندان ديسو ارى كان نتي وجيني لالو جتشو تا افان ورمو جتشو تا غوابا في لافتا جتشو تا غوابا في لافتا جتشو تا غوابا في لافتا Ratti jiddu dhaan ni ijoollee tokko itti dabala dandii tokko naa kenna Okay. Kani kambira wae jecha huda jecha irrabuta namni beku jira. Ani garu beku. Okay. Jecha huda jecha irrabuta namni beku jira. Kani garu beku garu beku. Okay. Ube afan romo ta e. Ube afan romo yoro ta e chuda. Bifaman toko. Bifaman kube afan romo lama ta e wal bragale. Yo wal fakka ta e nja ba ta jen. Yo adad ta e mo. Ama bifaman ba vi chan. Ol brani jabe sun dan de nyu chu sam sa ko sala ko sala man de jabe sun dan de nyu akum kana da chu jabe su jan dan de nyi fi jaba ya chu wan dan de nyi fi ore sana mo rabuta kan je jira chu de mna kon ko akum kamo kuda kanjenu kube na fano mo kube la mayo le tante era ta inne midi ne era ta ichu odi sa gutu wajin na irki okay kube na fano mo dubba chiftu fi la mayo le tante era ta ichu ni yo dubba chiftu la ma ol wal tinanse no ichu la ubachiftu na fano mo lama ol walit de yorufte huda kan jiru jira ichu adda adda basuraf adda adda ko na ichu akaseerat lama ol ta de warta no qabdu ante wanta tin adda adda ko na ichu okay zakana mana yo jenne to gara warum sa kenya rat inde mi yoga fi qawatta gafi gafachu indandesu yoga fi patan gafi gafachu indandesu yoga fi kawachu batani ma ani karu okay ses gafin kaba ashi gafin ke ya video wa na er kita nun da ordo se aba tada un da qomur aba tada un da qomur garu qobe wa walist ka dubisun be how much kobe wani ma ka walist ji bi so na gar gar tan jere ta suma go chaira okay ana ma go chairo wara kube gar gar ba fate be ke fi we san gar gar ba fate ni sa sam be kan kana akamitti kube san wanti de ni je cha dubbi suran da kin je te ore ire ok na okay
Nah, baru dulu YouTube ini, YouTube ini banyakin. Terus mereka kan harus sembako. Oke, sama itu gara buat coba rum sakit yang terjadi na. Jeccha jeda. Eh, ini juga enggak sih. Naga sih foto. Jatuh, abdeka. Ya udah. Eh udah. Ani sarat. Namoni yeroo simbira jiran immoo karaa tokkooni. Sagaleen simbira akka nu hin jeeqne akka sagaleen simbira nagaamne yoo barbaadan miyuutii nu gootu yeroo namoonni iyyanii yeroo qubaataa tan tikki yeroo deebii garaa garaa hirmaachuu barbaadan. Sarat. Bantu jechuudha. Amma miyuutii nu godhi saaraa sagaleen simbira jira yoo ta'e miyuutii akkatti jira. Ani haarawa garuu. Sagaleen simbira hin jiru kan namoota. Nagaranya. Okay, kan abah tu pada ganjaran apaan sanggal deh. Mewiti gua dah kasi kan. Jodoh sini tuh lah tuyote. Mewiti gua dah tu, mewiti segala mewiti banyak. Segala yang kita nak kabar duit jodoh segala. Walau agalat. Iro debi debi tani fi segala yang simpan juri tuyote. Emo akak kau tu kurang lah. Segala yang kita jodoh tu. Kan segala sungkan debi tani bantu jodoh. Sagaleen ijoollee simbira jira. Ana bira isaa. Eeyyoonnati. Muti. Ana birri tuudha. Kufi gaari. Deemanii jiru kun. Okay. Okay, I'm gonna use you for it. Okay. Sagalenko nagama. Nagama. Okay. Allah tu manggara barum sekian takkan deh. Yero dubba cuar badan ni. Yero namun simbirai wajnya jirate. Sagaliki saya rakas. Ni asal memendam desu. Okay. Amma kan nuti bara cairu waye jichota ti. Jichota afaan oromoo keessatti jichota dheeraa fi gabaabaadha. Yoo YouTube hin banee jiraate immoo achumaanis gara sanatti hin geessa. Kanumaan dura namoonni ammaatti YouTube koo hin arginee fi hin beekne asirratti abdii jettanii barreessu. Abdii YouTube isa jedhu kanatu isin dhufa yookiin abdii YouTube akkasitti barreessu. Nasib mereka ni seni serfurat, terus seni rupa profiling kun abdi tu biar seni rupa, abdi tu biar saya ukana, karena rata untuk tani seni bahasa itu profiling ku, rupa profiling sekarang seni bahasa, okay, jole bulu tak kita ni share ikut tani sekarang, bukan yang kerumahan kita memiliki seni apa. Arra kan nuti baran waa'ee jechoota dheeraaf gabaabaa waan akkasii waan ta'eefi bakka nu ammoo kanaan dura kan isin darbe argachuu barbaadan as jala dhuftanii galtanii barachuu hin dandeessu. Okay. Amma garuu kan inni isinitti agarsiisuu barbaade waa'ee jechoota afaan Oromoo qubee akkasii waan barachuu nu dhayyuufi sicha irratti isin deebisuu barbaade jechuudha xiqqoo yeroo muraasa. Dakika sedekkan alala.
Jadi kalau ada kena hati, pangkat dua barang nilai lain cukup. Oke, saya temu lagi ayam ini. Ini mulai tayo teh. Ini kuni sini itu mulai tayo teh. Jadi kita faham orang mau segala gawa daerah kan apa ni? Bukan dua barang kita. Segala gawa beraka. Segala gawa beraka. Segala Arab segala gawai raka seti orang merasa duduk dua sini se segala gawai cuma nak ke tempat tu macam tu. Ya tu segala gawai cun segala dubat chief tu wafan rumah kisah ti jecha kisah ti segala dubat chief tu dokiti kabu itu lah ob asyik ogal te jecha sun jecha gawai naik tu. Dubat chief tu wafan rumah mereka jira. Sham. Danis. A. A. E. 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 O. I. O. U. Dan kena. Wahai segala gawab api, wahai segala era era sumiron rumah. Wahai rubah itu apa nama? Rubah itu shanan ini kena kofah sumnya. Ayat cut. Kalau rubah itu nama nama rubah itu shanan kun. Yo kofah tani gelar. Jiradan. Gawab ada udan dau, era ada udan dau. Ayat cut. Lafa ta uja bijaba ta unimo pamrate chula okay dubachiftun tokko kofaisa dubifama beyogale yechisun yecha dera jedama sorry yecha gababa jedama fakkenyaf a oba oba gale ala jeda un oba gale ala oba gale buna jeda chan abrat oba gale ban an oba bira gale Saba, Daba, Eda, Enko Bagale Zitti, Anko Bagale, Zitti Anko Bagale, Anko Bagale, Eda, Fala, Jerechula, Nikunimo, Gang, Gabrat Anko Bagale, Mabrat Anko Bagale, Gama Jera, Habrat Anko Bagale, Fabrat Enko Bagale, Hafe Jera, I, Iden Jelkawakuni, Ibratti, Jara, Jabrat Anko Bagale, Ija Jera, Ha berarti ada, berarti mo na berarti ada, kana jira kubara nusani wantep kubara, la berarti an kubah, ma berarti an kubah gali, la majira, ma berarti an kubah, na berarti an kubah gali, mana jira, na berarti an kubah, ma berarti jira jira me, na majira, nibra on kubara, na berarti an kubara, ona jira, a berarti an kubara, ra berarti kobara karajera tabrat on koba babrat an koba sobayera tabrat on koba labrat a koba tolajera gara sagale erat dabar sagale era ichu ma ichu sagale era yo le era ichu ma ichu Lady Raichu Maichura. Lady Raichu Kuben Man Fakka to Toko Walita. Kuben Man, Kuben Akami Dubbifama, Mo Dubbichif. Dubbifama. Okay. Dubbifama, Lama Yo Dita Nid Era Irama. Eh. Wait.
Bajibtu lama walittana yo gale in era taru bajibtu wal fakkat mo gosa gara gara ti nu bajibtu lama walittante yo galte in era taru bajibtu wal fakkat bajibtu gosa gara gara du bajibtu wal fakkat warse wal fakkat tu wal bratyo gale er saicho okay ana waayee dheeraa fi waayee gabaabaa yeroo haasofnu yeroo hundumaa kan nusaasa'aa jirru waa'ee dubbifamaa otoo hin taane waa'ee dubbachiisu jechuudha. Okay. Kanaafi dubbachiiftuu afaan Oromoo lama, tokko, lama kan jedhu sadi. Lamaansaa wal fakkaata. Wal fakkaachuu qofa otoo hin taane wal biratti aanee gala. Sana booda yeroo wal biratti aanee galu sana jechi sun jecha dheeraa jedhama jechuudha. Walii gallee? Gallee? Kanaaf qubee gurguddaadhaan ta'uu danda'a, qubee xiqqoodhaan ta'uu danda'a, lama ta'anii yoo wal biratti gaggalan hin dheeratu jechuudha walumaa galatti. Kanaaf A lama, daa biratti ammas A lama, aadaa jenna jechuudha dheeressina afaan keenya keessatti. Baa biratti O lama. Naa biratti aan lama boonaa jenna jechuudha. Caa biratti aan lama, laa biratti aan lama caalaa jenna jechuudha. Daa biratti aan lama, raa biratti aan lama daaraa jenna jechuudha. Ammoo daa fi haan walitti aananii fayyadachaa jechuun maal akka ta'e beektu? Maal jechuudha? Kobenda cha. Garo nanti porsi nak bakal lalai sini cuma. Cha. Kobenda cha itu tahu ni tujuh tu kudu. Cha, da, nya. Da, nya. Ya. Okay, kuat aku tak rakun kamu. Okay. Ini pun kubeh dacai cung kubeh apa nama kubeh toko toko ni lama tadi orang berat tanto kubeh gosak gara gara lama tadi orang berat tante rogel tu gerwak aku kubeh toko kan berbenu itu. Ya fiha orang berat orang kan ada akan jenuh itu. Okay, apa? Ah, orang dah ni ada itu. As berat tu kubeh apa nama lama tu orang berat tegal tegal. Kubeh baca itu lama. Jawab as tahu dan era. Sekarang tahu dan dah kubeh dibaca itu lama. Kubeh gurudah tahu dan dah kubeh sekarang tahu dan dah. Karena kubeh gurudah saat itu sekarang lama tani dibaca itu walbera gelan in era tu walfakat tani era jadi e lama ada dua hati. Asih ni mo o lama ada kubeh gurudah angkai kubeh sekarang itu fufu dan dah ni rakon kubu. Amma dibaca itu dah lama tadi walbera tani walfakat tanan e bo jenai tu. Pa berat o lama fo labirat ilama li poli yenechu gabirat o lama rabirat o lama goro yenechu. Okay, ni kun akka jirutu ta'e daqiqa keenya itti fayyadamuudhaaf gara dhumaatti deemaa irra qubee afaan Oromoo sagalee gabaabaa sagalee dheeraa qabanii erga darbine booda gabaabsee kanan isinin agarsiisu qubee afaan Oromoo sagalee laafaa qabanii waa'ee dheeraa fi gabaabaa irraanfanne jechuudha. Waa'ee dheeraa fi gabaabaa waa'ee dubbachiiftuu tokkooti. Gabaabaa dubbachiiftuu lama dheeraa wal fakkaatu jechuudha. Waa'een immoo sagalee afaan Oromoo keessatti laafaa jechuun tokkitti kan ta'u dubbifamaadha jechuudha. Kan nuti dubbannu amma waa'ee dubbachiiftuu irraanfanne waa'ee laafaa fi jabaa yeroo haasofnu yeroo hundumaa waa'ee dubbachiiftuu irraanfanne waa'ee dubbifamaa qofaa haasofnaa jechuudha. Inni galee? Kanaaf dubbifamaan tokkittiidha yoo ta'u, laafaa jedhama. Dubbifamaan lamaadha yoo ta'e immoo jabaa jedhama. Baay'ee dubbachiiftuu irraanfanne jechuudha. Kanaaf asirratti ishii qubee diddiimtuudhaan barreessine yoo ilaalle laadha, raadha, naadha, maadha jechuudha. So
an jirti dubbachiif tura waa'ee ishii yaannu an asiinis jirti dubbachiif tura waa'ee ishii yaannu kanaaf laa biratti karaa laan kophaa ishii tokkittidha waan taateef afaan keenya keessatti ala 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 jennaa jechuudha la a la hin gaafata jechuudha akkasuma immoo afaan keenya keessatti laafaa jechuudha sababni isaa laan tokkittidha raan iddoo kana tokkittidha baa biratti a tokko raa biratti a tokko raan kophaadha bara jennaa jechuudha otoo raan lama ta'e waan biraa jenna jechuudha. Okay. Inni kun gaa biratti A tokko naan kophaa ishii jirti asittis immoo maan kophaa ishii jirti waan nutti dheeratu hin qabu waan nutti jabaatu hin qabu jechuudha. Gaa biratti A gaa naa biratti A naa naa biratti A maa gaa naa maa gaa nama jenna jechuudha. Daqiiqaa kanatti fayyadamuudha fi qubee afaan Oromoo dubbifamaan yeroo lama ta'ee wal biratti galu. Dubbifamaan sun wal fakkaachuu qaba. Lama ta'ee wal biratti galuu qaba. Yeroo sana maal jenna qubee jabaa yookiin jecha sagalee jabaa qabu jenna jechuudha. Kunitti ifee jira waan na hin dubbachaa jiru. Qubee afaan Oromoo keessatti sagalee laafaa jechuudhaa fi dubbifamaan tokkittii qofa ta'ee qophaasaa jira. Sagalee jabaa jechuudhaaf dubbifamaan lama ta'uu qaba. Sagalee dheeraa jechuudhaaf dubbachiiftuu lama. Sagalee gabaabaa jechuun immoo dubbachiiftuu tokko ta'uu qaba jechuudha. Okay, amma immoo kan nuti ilaallu waa'ee jecha sagalee jabaa qabu kanaati. Sagalee jabaa kan qabu dubbifamaan lamatu wal fakkaatee wal barataana jechuudha. Dubbifamaan lama wal fakkaatee wal biratti yeroo waanu sagalee jabaa qabaa jenna jechuudha. Fakkeenyaaf A biratti dubbifamaan lamatu galee baa lama jechuudha. Hin jabaataa jechuudha afaan keenya keessatti. A lamaan kun hin galee hin dheeressaa jechuudha. Kanaaf A baa jenna jechuudha. Abbaa jenna jechuudha. Abbaa jechuudhaaf baa lama nu fayyadamna jechuudha. Sababni isaa afaan keenya keessatti hin jabaata. Baa biratti U galee hin gabaabbata. Raan lamatu galee hin jabaata. E lamaadhaa hin dheerata. Kanaaf bu-rree jenna jechuudha. Bu-rree jenna. Kanaaf burree jechuudhaaf raan afaan keenya keessatti tura jechuudha jabaate. Burree jenna. Okay, caa biratti duraan waa'ee caalaa laallarraa caa biratti A tokko hin gabaabbata. Caa. Laan garuu lama waan ta'eef hin jabaata afaan keenyatti callaa jenna. Callaa, callaa jenna jechuudha. Hin dheerata A lamaadha waan ta'eef. Okay, kan biraa itti aanee daa biratti A tokko da. Hin gabaabbata. Maan lama afaan keenya keessatti baay'ee jabaata. Aan tokko hin gabaabbata jechuudha. Kanaaf damma jenna jechuudha. Damma jenna. Damma hin gabaabbata. Afaan keenya keessatti baay'ee tura jechuudha. Maan. Inni kan biraa faa biratti A lama faa jenna jechuudha. Hin dheeressina. Gaan lama hin jabaata afaan keenyatti. Aan lama hin dheerata jechuudha. Kanaaf faa gaa jenna jechuudha. Isaan kanaadha. Irratti kan nuti barachuu irra jirru. Mata duree meeqadhaa? Mata duree lama. Sagalee qubee afaan Oromoo dubbifamaan lama walitti aane dubbachiiftuun lama yoo walitti aane. Dubbifamaan tokko yoo walitti aane dubbachiiftuun immoo tokko yoo kophaa ta'e. Kanaaf yoo kophaa ta'an hin gabaabbatu yookiin hin laafu. Yoo immoo walitti aanan hin dheeratu yookiin hin jabaatu. Gaafii hin qabnu. Namni gaafii qabda. Gaafii namni qabda. Ani garuu hin qabu gaafii. Gaafii hin qabda yoo ta'e namoonni yeroo darbe hojii manaa isinii kenneen ture warri torban barattan maal hojjettanii dhufu? Torban darbe hin baranne ani. Okay. Tubii irraa baay'ee ilaale malee barumsa irratti waan takka dheerumaadha. Qubee afaan Oromoo adda adda baafattee jirtami? Qubee adda adda baafadheera. Okay. Kanaan booda seerri barumsa keenyaa gara jijjiiramuutti deemaa jira. Namoonni kafalanii baatan jiru, kafalanii kan baratan jechuun yuutuubii irratti tola baratu, waasaappii irrattis immoo gaafa yeroo argannu sheeringoona fi tola baratu. Gaafii tokko gaafa sheerii gaafii qaban hin deebifnaa fi tola baratu.
isakan irratti dabalataan immoo yeroo tokko warri messenger irraan barachaa turtan argitanitu ta'uu danda'a. Messenger irraan barachaa turre, tola barachaa turre, qidaame kanaa jechuudha. Amma garuu fedhiin namoota baay'ee dabalee jira. Namoota zoomii fayyadamuu hin beekne akkamitti zoomiin akka isaan fayyadaman waan akkasii nan waraabaa fi waasaap irratti yuutuub irratti nan ergaa fi fedhiin namoota baay'ee dabalaa jira. Namoota kontiroolii to'achuu amma hin dadhabutti jechuudha. Karaa waasaappii karaa danda'an hundumaayyuu na quunnamanii lakkoofsa isaanii natti kennuu daqiiqaa argadhee iyyuu lakkoofsa isaanii seevii godhee achirratti isaan dabaluu yeroo itti dadhabaa jiru jira. Namoonni immoo barachaa saantimaa kanaan dura kafalanii barachaa jiran jiru. Warri isaan barachaa jiran yeroo dheeraa barbaadu saantimaa waan kafalaniif yeroo isaan itti fayyadamu jiraatas akka waliigaltee keenya yeroo sanaati. Sababii saantimaa kafalanii baratanii fi amma tokko nuyi warra guyyaa qidaamee barannu caalatti iddoo qabu jechuudha akka waliigaltee keenyatti waan ta'eef. Amma garuu walumaagala WhatsApp irraan amma tokko yoo dandeenya haa ta'u malee waasaappiin kallattii namoota amma kanaa nutti hin fidu. Zoom irratti darbinee jirra jechuudha. Kanaaf Zoom irratti darbinee jirra. Tokkoffaa yeroodha. Lammaffaa Zoomiidhaaf kafaltii jira. Sadaffaa namoonni baay'achaa jiru. Hundumaayyuu keessummeessaa hin jirru. Sababii kanaatiif naannoo ji'a tokkorraa kaasee Zoomii akka kanatti argachuu dhiisuu dandeessu jechuudha. YouTube irratti hin argattu. WhatsApp irratti hin argattu. Tarii gaafii dhuunfaadhaan deebii argattanii. Isin deebisuu dhiisuu hin danda'a yookiin nama kan biraa dabalataan yoo argatte namoota barbaadan jira nama qooda koo ta'anii yoo wajjin hojjetanii gara ji'a tokkorraa kaasee akkuma warra amma kafalanii baratanitti nuti hundumtuu kafalee barachuu yookiin immoo kallattiidhaan teenyee barachuu irra firii yookiin tolaan yuutuubii fi kan kana biraatti dabalatanii barachuu hin dandeenya. Daqiiqaan qoodhumaa jira. Rakkoo qabu nullee yoo birrii kanfaluutiin nu dabalatan taate birrii kanfallee barachuu dandeenya.